Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jaallatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota kiyya, akkam jirtan? Nagaa fayyaa qabdanii? Obboleeyyan kiyya, har'a wanni ani qabadhee dhufe kuni zabaadii kameeraa, kameeraa qooshaa, waan qooshaa baasu san fuula nu baasaa illee hin je'ina, garuu ammoo fuula namaatiif bareedaadha. Iftiina kannaafi akka fuulli kan kee quncee goggoyduu si qabaatu ta'e quncee san irraa fixa. Kameeraa, bishaan ililliidha. Zabaadii saniin waliin laaqee fuula dibadhee. Shamarran fuula keenya kana yoo eegganne malee maadaatii illee baasuun waan oolamuu miti. Kun waan beekamaati. Waan shakkii qabuu miti. Saniif jecha obboleeyyan kiyya, shamarranii dhiistee dhiira ta'e, fuula keessan eeggachuun badii hin qabu. Garuu waan keemikaala qabu farmaasii irraa bittanii fuula farmaasii dhayitee waan balaa qalaa hin taane wali fiddee fuula kan kee balleessuurra, waan mana keessa jira, waan simmiine, waan uumaata akkas hin goone dibattee uumamaan bareeduu irra gaarii. Uumamaan rabbi si bareecha dhugaa. Waan diddibattu kun nan barbaachisu yoo jettu taate, fuula kan keetii quncee duutuu baasa. Qunceen duutuun tun lakka waan kana dibattuun ka'aa deemti. Quncee bareedduun bahaa deemti jechuudha fuula kan keetira. Saniif jecha shamarran, maal nu fayyada jettanii hin yaadina. Saniifuu achumaanuu chaanaala kiyya dhaqaa subscribe godhaaya. Maal qabaree histii maal isin gooti?